Yeroo Kaan isinirraa hambaasan. Yeroo garagaraatti afaan hiikuudhaan. Biiftuu Ahmad dhuftee jirti. Akkamiin asimattan? Hin dhagahamu. Hin beekaa, ganamaa baatanii dadhabdanii jedhanii, garuu hamilee. Biyya dhumarratti namatti hin kennin onnaa kana. Ashamaa, harka fuunee Oromoon hunduu, jiraattonni magaalaa Paarisii fi Awurooppaa adda addaa irraa dhuftan, baga nagaan dhuftan isiniin jechaa, guyyaa har'aa gammachuu abbaa qeerroo, abbaa qeerree Jawaar Muhammad nagaan dhufuu isaatiif baga gammaddan isin jedha. Jawaar Muhammad abbaa keenya, abbaa keenya, baga nagaan dhufte, baga nagaan hidhaa baay'isan jedha. Itti aansee walaloo mata dureen isii xiqqoo nama gaddisiista hawaasa. Seenaa nama hundaatti eegalti. Boohaa dhaladhee jetti. Akkuma gaafas boohaa dhaladhee, imimmaan roobsuu muuxannoo godhee, maaf hin boohu, maaf hin roobu, qotee galfachaan bula agabuu. Inni facaase gannaaf arfaasa, gootaraa guutee hammaa re'eessa, gootaraa guutee hammaa re'eessa. Kaleessa wareen kallitu kiila, kaarri loonii mul'atu halaala, warqii qotamaa lafa kiyyarraa, gandarra deemaan akaayii gurguraa, gandarra deemaan akaayii gurguraa. Dachee kootirraa ari'amaa, utubaan koo buqqifamaa, eefa roorroo biyyaa bahee, roobiif naachaan dhihana tahee, roobiif naachaan dhihana tahee, lafeen koo qoraan gammoojjii, soora allaattii tahe koojji, soora allaattii tahe koojji. Afaan wallaalle qolladhee waliin dhaladhee, qe'ee kootittuu duruu salphadhee, jiruun adda addaa'ee, jiruun diina ta'ee erga adda addaa'e, kalee waliin lakkuun kan dhimmisu ijji koo, anis dhiiga madaa koo qarree du'aa gubbaa jiraachaa, sodaa abjuu keessaa boqachaa, sodaa abjuu keessaa boqachaa. Madaa garaatiin rooba dhiigaa deemaa, imimmaan roobee kan bara baraa, inni dhaale sun akkoo akaakayyuu irraa rooroon keessummeessaa nan dhabe argu, bokkuu koo badee, bokkuu koo cabee, isni tokkummaa, seera koo badee inni ganamaa, seera koo badee inni ganamaa. Mataan koo galee hin qonyooffanne, borus baranas tuttuqaan diinaa nan dhiifne, kunoo yaa namni har'as nan roobaa, orma sooraa daaree agaba, osoo madduu honga'ee dheebodha. Boohaa dhaladhee boohaa jiraadha, boohaa dhaladhee boohaa jiraadha. Galatooma waan dhaggeeffattaniif. Hamilee kennaaf himee biiftuudhaan maal jettaniin dhaamsa ajaa'ibaa isinii dabarsiteerti. Hamilee kennaafi, yoo hamilee naan kennine irra hin deebi'uu jetti. Waan biraallee dhokaa qabdi. Mee hamilee kennaafi. Mee ka dhokatti guduunfatte immoo hin fichisiisna. Walaloo takkeetti aansee san booda qophii waliin isin dhiisaa, hawaasa na waliin turaa isin jedha. Mata dureen isii tanaa Afaan Oromoo jetti. Samoona kana Afaan Oromoo gogeetti raamsina sirra baheemi. Agartanii gammannee mil'anni. Maatii tajaajila gammannee mil'anni. Gaafa biyya kana nuti afaan kan haasatan yoo jiran Afaan Oromoo garuu gogirra deemanii barbaadan malee gogeetti raamsina irraa argatu. Akkam ture? Nama ulfaataa ture. Baay'ee gammaddan jira xiqqollee taatu. Eessarraa jalqabee eessatti fullisaa, waa'ee seenaa keetii kam dubbadhee dhiisaa, jecha kamiin ibsee garaa koo maciisa, jecha kamiin ibsee garaa koo maciisa. Dachee nu hundeessu barreessu hunda isaa, kushirraa dhalattee isaan gafa taate, obboloota keetiif adda duree taate, qumuddaa guddattee bu'aa bahii baate, har'a rabbiin jennaan afaan guddaa taate, har'a rabbiin jennaan afaan guddaa taate. Hamilee, hamilee, hamilee. Addunyaa beekamtee miidiyaattis baate, addunyaa beekamtee miidiyaattis baate. Dhiibbaan sirra ture yommuu yaadadhu garaa koo nan nyaata, nan dhiba madda jechuu, gaafa si ukkaamsan dhoowwamtee dubbachuu, afaan mataa keetiin waa'ee kee ibsachuu. Dadhabdee waa jechuu, barattee mulqamtee mirga kee dubbachuu, mirga namummaa kee ofiin ibsachuu, mirga namummaa kee ofiin ibsachuu. Raadiyoo cabsitee jedhamtee himamtee, lubbuun jiraachuu kee baay'eedha jibbamtee, akka kadhattuuttis ijatti uffatamtee, afaan saba tokkoo waan taateef miidhamtee, afaan saba kootii waan taateef miidhamtee. Hamilee, hamilee. Mootota gooftaatiin lafatti dhiitamtee, warra muruu hin beekneen jiraa awwaalamtee, akkamiin dagattuu waan keessa dabartee, akkamiin dagattuu waan keessa dabartee. Hidda kee balleessuuf mootii wal moosisee, abbaa fi ilma jedhee dhaalee wal dhaachisee, dubbattoota keetii baay'ee waraansisee, kaan harma kubbitee, kaanis kolaasisee, hayyuu nama keetii danuu ajjeesisee. Achi yaadachuu dandeessa. Hayyuu baay'ee nurraa fixe mootummaa miti, ammas kan itti fide sanumaa jechuudha. Sanyii kee balleessuuf biqilee baasisee, yoomuu hin irraanfadhu diina si salphisee, yoomuu hin irraanfadhu diina si salphisee. Inni kaan Oromee, ati doofaa jedhamtee, qabeenya mana kee, qabeenyaaf mana kee jiratti saamamtee, lafa abbaa keerraa humnaan booji'amtee, dacheen si baachuusiif jiratti jibbamtee, ija diinota kee dalga ilaalamtee, guddummaan kee hafee salpha salphifamtee, guddummaan kee hafee salpha salphifamtee. Alagaa ormaatiin isaan waxalamtee, seenaa galmeesserraa kan ati dararamte, waggaa 100 qarooma si dursuuf karoora baasanii warri si cunqursu, har'a garuu kaatee kallattii afraniin afaan qabachiiste warra si mormanii. Kan kee guddinni kee hin genne afaayyuu, kan kee guddinni kee hin genne ammaayyuu. Afaan koo daraanii bal'adhu yoomiyyuu, afaan koo daraanii bal'adhu yoomiyyuu. Ijoolleen kee danuu siif jirra ammallee, kutannee kaanerraa si gargaaruuf cimnee. Dhibee si dhukkubsee numatti himadhu, dhoksaa garaa keetii numaan mari'adhu, si bira dhaabbannaa beelofnee deemonnee. Nutummaa sin gannu alagatti hirkannee, nutummaa sin gannu alagatti hirkannee. Ormaaf hin ergamnu dugda sitti gallee, ormaaf hin ergamnu dugda sitti gallee. Waadaa siif galleerraa harka wal qabanne, waadaa siif galleerraa harka wal qabanne. Garaan baay'ee baatee waa'ee miidhama kee garuu hundi dubbachuuf jechaan na hanqate, dachee nu hin geessu seenaa kee barreessu. Kanaafan goolabaa, garaa sin hammeessu, kanaafan goolabaa, garaa sin hammeessu. Waanuma hundattuu jabaadhu bahe, kaayyoo fuutee baate jabaadhu galmaan ga'e jedheen si eebbisaa, jedheen si eebbisaa, guddadhu milkaa. Afaan Oromoo koo kan addunyaa ta'e, afaan Oromoo koo kan addunyaa ta'e. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Biiftuun maal jettaniin? Afaan Oromoo koo jette. Yeroodhaan wal qabataa afaan keenya dagaagee haga Googilii dirasii baheera. Biiftuu, ulfaadhu jennaan, galatoomii, ulfaadhu, hamilee kennaafi. Ammas sagantaan keenya itti fufee jira. Hayyichi keenya Bulloonis nu gidduu jira. Haasa'a isinii gochuuf deema. San dura garuu walaloo gabaabduu daqiiqaa 2 obboleessi keenya Guutaa Nashaa, hamileedhaan simadhaanii. Baga gammaddan. Goota koo jette walaloon koo maal isaan hin malu moo mee hamilee hin mallee fi gootummaan akkamii? Goota koo, goota tokkee sabaa, akkami goota koo, goota tokkee sabaa, diinan harkifamtee seentus kiyyoo saba, kiyyoo dabaa. Baga nagaan baatee si arganne har'a, gaddaan boquu cabnuus baafanneerra hara, gaddaan boquu cabnuus baafanneerra hara, gaddaan boquu cabnuus baafanneerra hara. Asham gameessa koo, goota koo jajjabee, baraaf gargar baanee qomoon si dhoobotee, hin dhuftamoo hin dhuftamoo naftaan gaafii of gaafatee, gaafichi deebinaan jiraachuu kee barree. Utuu gaddaan teenyuu boquu gadi cabne, har'a immoo milkoomne, qaaman si arganne. Oromoo saba koo, baguma gammanne. Oromoo saba koo, baguma gammanne. Sinawwee, sinawwee, sina hawwisiisee, sinawwe, sinawwee, sina hawwisiisee. Irra deebi'u. Sinawwee, sinawwee, sina hawwisiisee. Abjuun koo bar lamaaf karra na laalchise, jiraattee walgarraan gaafii of qorullee, kinoos si nagarraan miira koo wallaale. Jechoota nin dhabe kan siif malu amilee, jechoota nin dhabe kan siif malu amilee. Ati goota yoomuu, siidaa dhalootati, bu'uura tokkummaa foloo Oromooti. Fira gammachiistee diinaaf taate ba'uu, ati goota aabbee, goota goottan mirree, Oromoof Oromiyaaf taateettaa mi'irree, Oromoof Oromiyaaf taateettaa mi'irree. Jechoota kee eegdee qusannaa naamusaa barattee, siyaasa horattee ogummaa, ati goota abboo hin qabdu dorgomaa. Dhugaa siif galchine bulla bakka dhiite, yoo fayyadde malee saba kee yoom miite? Yoo fayyadde malee saba kee yoom miite? Oromoo dammaqiin hamilee barbaadu, Oromoo dammaqiin hamilee barbaadu, nama akka kee dhabee callisee araadu, bilisummaa dhabee furmaata barbaadu, asiif achi yaaftee maaltu isaan mala, maaltu isaan mala? Akkas jechuun baate gannuuf dhufte mana. Duraan dursoon hundaa qilleensa Oromiyaa bilisummaa argatee walaboomuu wayyaa. Yoo san wal dhageenyee garaan keenya fayyaa, shirri diinaa cabee kan keenya immoo wayyaa, shirri diinaa cabee kan keenya immoo wayyaa. Hamilee kennaafi. Dubbii jecha keetiin Oromoon dammaqee, kallattii mararraa walitti ballaqee, qilleensatti jettee yoggus bilisoome. Saba of dhabeetiin dukkanaan gabroome ifatti as fiddee addunyaan barsiifte. Oromoon dhalattee Oromoo boonsite, Oromoof dhalattee Oromoo boonsite. Cichoominni cittee kaayyoon karaa maqne, riqichi saba koo akka hin daddaaqne. Cichoominni cittee akka karaa maqne, riqichi saba koo akka hin daddaaqne. Utubaan tokkummaa dhiisaa oduu kutaa, qabsoo keenya tumsuuf Oromummaan gita. Yoo nu wal qoqqoonnee diinatu nu bita jechuudhaan hammattee hamaaf gaarii hundaa Oromoodhaaf oolteerta olmaa isa guddaa, Oromoodhaaf oolteerta olmaa isa guddaa. Akka carraa keetiin Oromoon dammaqee, aantee firii isaa bakka hundaa argee, akka waan Oromummaan bara keetti margee, sabboonummaan sabaa irribaa dammaqee ka'ee kukkulfachaa, madaan bara baay'ee ofirraa dhooseera bakka jiru ka'ee, ofirraa dhooseera bakka jiru ka'ee. Dadhabbiin kee hunduu galaan isaa kan sabaa. Oromoodhaaf du'een Oromoof gubadha, Oromoo sharafeen hojjedhu daba jetteetiin kaayyoo kee karaa haqaan malee, dhalootni akka kee haa baay'atu ammallee, dhaloonni akka kee haa baay'atu ammallee. Utuu wacee diinni iyyitee waatu shira cimaa xaxxee si fiduuf kajeeltu, kutaaf si galchitee amantaan si qooddee si miichuuf gurraattu, dhugaa qabdu mootee haqaan irra oolte, dhugaa qabdu mootee haqaan irra oolte. Ilaalchi akeektuu kee kaayyoon miiltoo fagoo, goota goota mirree yaa fakkaattii waaqoo, bu'aan galma keetii abaabileen margee dhugoomsuudhaaf kaatee miiltoo kaayyoo taaddee. Fagoo saba keenyaa waa hedduun tilmaamtee, kaayyoo elemoo qilxuu hidhatteetiin kaatee, jabinaaf gootummaan isa nadhiif laggee, imaltuu isiniin dhaloonni siin argee, ilaaltuu isaaniin dhaloonni siin argee. Dhalee Baaroo Tumsaa, dhalee Baaroo Tumsaa yaa koodee Hacaaluu, dhalee Baaroo Tumsaa yaa koodee Hacaaluu. Dhalee Baaroo Tumsaa yaa koodee Hacaaluu, dhaloota qubee koo, mineessaa kaayyoo koo. Egaa maarree, ansitti hin gaabbu, seenee sin beeku, dogongora gadheen ati dogongora gadhee sittiin akeeku, isa kaleef darbee yaadadhee sin jeequ. Warri dadhabbii kee biyyootti nyaachisee, garaa boo'a dhiise boo'atti deebisee, harkaan si hagannaan jijjiiratan kaayyoo, si beeku waa'ee kee ati hin taane laayyoo, kanaaf si gaaditee si galchitee kiyyoo, kanaaf si gaaditee si galchitee kiyyoo. Michuu kee jaalallee ofiif hobbaasanii. Dhiiga isaa cobsan bakka kee, dhiiga isaa cobsan bakkeetti baasanii, kanaan namichuudhaaf garaa macheessanii, miira keenya beeku kiyyoo qopheessanii, qaroo dhabamsiisan lakkii waakkatanii, qaroo dhabamsiisan lakkii waakkatanii, Hacee galaafatan nu dhiigessuuf keessa, sillee haloo ba'uuf da'oo boo'aa keessa. Milkoon harkaa baddee warra yaade daba, dhugaan si olcheera, situu haqa qaba. Rifaatuun Hacaaluu jaalalli obbolummaa, dhareessi Oromoo qabdoo Oromummaa, mallattoon tokkummaa, furtuun bilisummaa. Erga nurraa darbee harka gadheen dhabne. Har'a waggaa tarree kunooti dabarre. Ati haftee isaa, bagan si arganne. Ati haftee isaa, bagan si arganne. Goota gootummaadhaan fakkaattii hundaatu isaan nan darbinaa farra lubbuun jirtu. Kanaaf si filadhee goota koo siin jedhe. Goota gootummaadhaan fakkaattii hundaatu isaan nin darbanii farra lubbuun jirtu. Kanaaf si filadhee goota koo siin jedhe. Fakkeenya gameeyyii hundaa si godhadhe. Hundaan faarse kunoo siin da'oo godhadhe. Hundaan faarse kunoo siin da'oo godhadhe. Dinqisiifannaa fi jaalalli siif qabu jechaan hammatamee yoo siif qooden ga'u, coba sammuu kootiin si ibsuun hin ta'u. Naga'aaf jaalalaan si waliin yaa ta'u. Waaqni uumaa Oromoo irkoo siif haa ta'u. Waaqni uumaa Oromoo irkoo siif haa ta'u. Walaloo dabalataan qabaa, yeroo waan hin qabaanneef walaloon koo dhumaa immoo galatoomaa kan jettu turte. Sanaaf immoo yoo yeroo arganne walitti deebinaa. Hundaa caalaa bulloon garmaamu tola akkuma jedhame, addunyaa kanarra egaa bulloon garmaamaati jira. Isa wajjin immoo yaada deeggarsaa hamilee jabeessuudhaan cimsuun abdii qeerroo ammaati waan ta'eef, nuti dhaloota jaarraa kana isaa wal fakkaatu ammallee umriin isaa nuuf haa dheeratu. Baga gammaddanii, bagichaa wal agarree, guddaa galatooma. Galatoomi, galatoomi. Hamileedhaan nu simadhaa, hamileedhaan nu simadhaa. Sagantaa babbareedaa hedduu qabna. Waan yaaddan maraa wanni isaan hin jiru har'a. Kanaafuu amma daqiiqaa takkaaf duniyaan dhaamsa isinii dabarsitii, achiin booda haasawatu jira. Haasawaa gara obbo Jawaan isin dabarsa. Amma duniyaa daqiiqaa takkitti hamileen na simadhaa. Dunia. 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 Kot, kot, kot. Nama Atau Achi daqiiqaa takkaaf duniyaan haasaa nu gooti, achiin booda hayyuu keenyarraa haasaa dhageeffannaa, waan isaan nu dabarsan hordofu. Hamileen naa kennitan kanuma. Maali wal argine? Mee maal argitan har'a? Mee natti hima. Eenyuun argitan har'a? Eenyuun argitan? Kanumaanii hamileen jiru. Laala mee laala. Kanaafuu amma wanti isiniin jechuu barbaadu, oduullee isinitti hin baay'isu. Hundi keessanuu karaa dheeraa qaxxaamurtanii as dhufuu keessaniif baay'ee galatooma. Galata guddaa qabdanii. Ka biraa mootu warri isin muufachiise, warri isin gaddisiise, maqaa Jawaarii fi keessummoota isaatiin dhiifama naa godha, uummata kana duratti isin gaafadha. Mee hamilee naa kennaa. Kanaafuu hunda keessanuu Jawaar hoo deeme booda nan tumina. Asumaan dhiifama isin gaafadha maqaa isaatiin. Isaaf jedhee kana hunda godhee goonee warra koree wajjini dhiifama guddaa naa godhaa yoo balleesse ammallee isiniin jedhaa kara Jawaar Mohammaditti isin dabarsa jechuudha. Galatooma. Amazing. Bulloo! Bulloo! Jawar! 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 Party! Party! Jawar! Akkam jirtan? Ayee amma kan nu ta'a. Akkam jirtan? Akkam jirtan? Fayyumaan. Taa, taa. Taa, hundumuu taa, taa. Taa, taa, taatiin mari'annaa. Biitii baatii sigarii hin jiru. Akka muutu haasaa bulla rakkoo qabu. Taa, akka isin kaane jiran ka'e kanaafuu fudhattaa. Manni noo anan beekaa hundumtu taa'aati isinii gabaabsee haasaya yaa walii gallee. Wanni guddaan baga wal agarre waggaa 3 moo 4 dura waggaan as dhufe lakkoofsi Oromoon biyya Faransaay jiraachuu iyyuu gaafsan hin dhage. Lakkoofsi Oromoo gaafsan asitti agarree hedduu hedduu lakkoofsaan xiqqoo ture. Ka amma jiru kana tokko kurnaffaa iyyuu hin ga'u ture jechuudha. Jaran akkasumatti wal hortan immoo eessaa yaa'e namni kun hundi? Ammallee wal horaa. Ammallee baay'adhaa. Baay'inni qofti gahaa miti. Har'a siyaasaa xiqqooman dubbadha. Waa'ee hawaasaa irraa hin dubbachuu barbaada. Maaliif lakkoofsi keessan akkana bal'atee argachuun hedduu na gammachiisa, yaaddoos natti uuma. Yeroo baay'ee Awurooppaa keessatti hawaasni guddaan kan jiru Jarman, Noorwee, biyya Ingiliziiti. Asitti immoo waggaa lamaan sadan dabre kana keessatti lakkoofsi namaa akkanatti baay'atee dhufuun carraa nu uumuu qaba. Carraan nu uumu biyya sana keessatti illee gadi dhaabbanne lakkoofsa biyya kanaa qabnu kanaan fayyadamnee bifa adda addaatiin uummata keenya bira dhaabachuudhaaf hariiroo mootummaa fi uummata Faransaayitii fi hariiroo uummata keenya walitti cimsuu irratti lakkoofsi keessan baay'achuun bu'aa guddaa qaba. San qofa osoo hin ta'in ijaaramuufis hawaasa kana cimsuufis waan gaarii carraa gaarii uuma jechuudha. Kanaaf baay'achuun keessan na gammachiisa. Haa ta'u immoo akkanatti baay'attanii yoo sirriitti hin ijaaramin, yoo wal hin dhaggeeffatin, yoo of hin danda'in, yoo wal hin danda'in, asset yookiin immoo faayidaa nuuf hin qabdan akka uummataatti. Liability kaa'uu ba'aa ta'uu dandeessan jechuudha. Kanaaf dura teessuun teessan adde Duniyaan hamma tokko brief naa godhaa turte. Yeroo gabaabaa keessatti hawaasa cimaa ijaarrachaa deemaa jirtanii hamilee namaa kenna. Nama jajjabeessaa. By the way, ganama isii miti kaballeesse, dhiifama isii gaafachuu hin qabdu. Dhiifama yoo gaafanne nuyi numatu gareen security keenya airport irratti simannaan godhamu rakkoo waan qabaachuuf bakka ofii to'an galma keessatti ta'uu qaba yaada jirurraayi nutu jalaa dhokatee dhufee isii osoo hin ta'in nu dhiifama isin gaafata. Gara haasaatti akka deebinu, Oromoon Faransaay akkanatti baay'atee jiru kun babbareedaan dargaggeessi kun akkan laalutti average umriin keessan 25 hin caalu. Hedduun keessan qurxummii ofirraa dhiittanii Jarman keessaaf Xaaliyaan qaxxaamurtanii dhuftan. Abdii namatti hortan fuula keessan hoggaa laalan. Abdiin sun dhugeeffamee saba keenyaaf uummata keenyaaf bu'aa akka buusu tokkoffaa. Akka nam tokkeetti jabaachuu gaafata. Carraa argame hundaan lafa taa'uu hin qabdan. Hojjechuu qabdan. Hojii osoo hin tuffanne. Biyyoonni Awurooppaa kun welfare namatti kennan, yeroo baay'ee gargaarsa. Haga bayyanatanii ji'a muraasaaf gargaarsaan jiraachuun gaarii. Garuu waggaa 5, waggaa 10 gargaarsa irra hirkatanii jiraachuun miilaaf harka of naafessuu, ija of jaamsuudha jechuudha. Kanaaf hamma danda'ameen hojii osoo hin tuffanne hojjechuu. Hamma danda'ameen waan fedhellee haa ta'u, maaliif suphee hojjechuu hin taane barachuu. Na dhageessanii, dargaggoo? Oromoof Oromiyaa fayyaduu barbaaddanii of danda'uun, hojiidhaan barnootaan of danda'uun barbaachisaadha. San qofa miti, akka namaarratti, akka nam tokkeetti naamusa horachuu qabdan. Naamusa hin qabdan jechuu kiyya miti. Dargaggeessii waan turtaniif, anis osoo arriin hin nyaatiin sadarkaa keessan waan hin tureef, bara dargaggummaa keessatti wantoonni nama hawwatan kararraa nama maysan baay'ee jira. Biyya ambaa keessa jira. Biyya Faransaay, biyya Paaris, biyya Awurooppaa kana keessatti isin bakka bu'oota saba keenyaatiif uummata keenyaati. Akka bakka bu'oota saba keenyaaf uummata keenyaatitti, ormi dhufee isin argu, karaa irratti isin argu, hojii irratti isinitti dhufu, mana barnoota irratti isinitti dhufu. Gammadaa, Kadiir, Abdataa siin hin jedhu. Gurbaa Oromoo, intala Oromoo takka siin hin jedhu. Naamusa gaariin, amala gaarii yoo isin arge, Oromoo ija gaariin laala. Naamusa hamaa keessatti, waan gadhee keessatti, waan hamaa keessatti, waan yaraa, waan balfamaa keessatti yoo ilaale immoo, namni sun qofa osoo hin ta'in uummata keenyallee ija hamtuu sanii ilaala jechuudha. Kanaaf isin dippiloomaatota keenya, isin ambaasaadarota keenya, naamusa ofii guddifachuun hedduu hedduu barbaachisaadha. Faranjii, biyya faranjii jirtan. Keessattuu biyya Faransaay jirtan. Awurooppaa keessa jirtan. Hawaasa itti dhufne kanarraa waa hedduu barachuu qabna. Aadaa faranjii barattanii baddanii waliin jedhan suni guututti dhugaa miti. Aadaa ofii cimsachuu, naamusa safuu Oromoo cimsachuun qabatanii itti fufuun gaarii. Waan gaggaarii immoo uummata itti dhufne kanarraa barachuun immoo na barbaachisa. Waan uummanni faranjii kun, uummanni Awurooppaa kun itti gaarii hedduu jira. Wanni gaarii keessaa tokko naamusa. Mirga namatti darbuu dhabuu, of eeguu, mirga namaas eeguu, ofillee eegsisuu, hojiirratti cimanii hojjechuu, kun naamusoota biyya kana agarru keessaa. Ka biraa aadaa wal danda'u, tolerance. Yaada walii danda'u, ilaalcha walii danda'u, hubannaa walii danda'u. Tolerance barbaachisaadha. Obboleeyyan keessanii, hiriyoota keessanii, ummata keessan Oromoo qofa osoo hin ta'in, ummatoota addunyaarraa jiruu fi warra biyya kanaa native ta'an wajjin wal danda'uun, aadaa isaanii kabajuun, irraa barachuun, ofii barsiisuuf yaaluun, tolerance essential. Biyya dimokiraatawaa keessa jirta. Dhabiinsa dimokiraasiitu biyyaa isin baasa. Kanaaf wanti biyya keessaniif, saba keessaniif, uummata keessaniif isin gabaasu gumaachitan keessaa tokko aadaa wal dandeettii. Biyyi teenya lola hamaa keessa isii galche tokko aadaa wal danda'uu dhabamuu isaati. Wanni isin qe'ee keessanii, warra keessanii, biyya keessanii qabattanii galtan yuuroo qofa miti. Naamusa, aadaa wal danda'uu qabatanii dhufuu. Ka biraa aadaa baradha, aadaa uummata biraa. Aadaa warra Faransaayii baradha. Aadaa sabaaf sablammoota jira. Warri amma Afrikaa kaabaa kun baay'ee kan jiru. Aadaa isaanii baradha. Barachuu qofa immoo waan tokko immoo abboo godha. Ghetto hin uumina. Hiriyaan kee hundi Oromoo taana. Ka wajjin dhuydu, ka wajjin taphattu, ka wajjin barattu hundi Oromoo qofa taanan, ati of miidhaa jirta naannoo kanatti. Oromoo kee, fira kee jabeeffadhu. Orma immoo firoonfadhu. Na dhageessaami? Fira kee jabeeffadhu, aanaa kee, lammii kee jabeeffadhu. Kabaji, guddisi, gargaari. Orma irraa immoo of hin moggeessin. Isolationist ta'uun hin barbaachisu. Nuti wanni agarru, akkuma kalee warra Jarmanii jechaa ture, isin amma Oromoota Oromiyaatii miti, Oromoota Faransaay, Oromoota Awurooppaati. Amalli keessan, aadaan keessan, adeemsi keessan Oromoo Faransaay ta'uu qaba. Oromoo Firaans ta'uu danda'uu qaba jechuudha. French Oromoo ta'uu danda'uu qabdan jechuudha. Kana gochuudhaaf afaan barachuu qabdan. Tokko ammoo hamiin an dhaga'e maali? Ijoollee as jirtu gurra yoo muran afaan hin beektu jedhan. Dhuga moo dhugaa miti? Tokko kan fuudhee gurra muree laalu afaan barachuu qabdan. Wanni afaan barachuu isin dhoorgu tokko, sa'a 24 namuma keessanitti ka wajji galtan haa ta'u, ka social media wajji jirtan wajjin afaanuma Oromootiin waliin lallabaa yoo ooltan afaan hin barattan. Afaan biyya kanaa yoo hin baranne immoo biyya kana keessatti ol guddachuu hin dandeessan. Na dhageessu ijoollee? Afaan baradhaa, aadaa baradhaa, hojii biyya kanaa baradhaa. Kanarratti yoo jabaattanii deemtan akka nam tokkotti, maaliif hawaasni tokko, hawaasni Oromoo Faransaay namoota dhuunfaa kanarraa ijaarama. Sabni keenyas, uummanni keenyas namoota dhuunfarraa ijaarama. Namoonni dhuunfaa naamusa mataa isaanii yoo qabaatan, gahaa yoo qabaatan, barnootaaf hojii yoo of danda'an, aadaa ormaa sirriitti madeeffatanii, afaan biyya keessa jiranii baratanii, akka gaariitti yoo ka wal quunnaman taate, saba keenyaaf waan guddaa fayyada. Afaan baradhaa wanni jedhu, tokkoffaa hojii keessaniif, barnoota keessaniif gaarii. Successful ta'uuf, ittiin milkaa'uuf gaarii. San qofaa miti. Waan biyya keenya keessatti ta'u, lammiilee biyya kanaa, mootummaa biyya kanaa, dhaabbilee biyya kanaa afaan Oromoon dhahitee wajjin hin ta'u. Afaanuma isaanii ittiin himuudhaaf, nu gargaaruudhaaf, ifis gargaaruudhaaf hojiin guddaan ifirratti hojjechuu. Hawaasni tokko, akkuma reefu isiniin jee, namoota matayyaa dhuunfaarraa ijaarama. Namoonni dhuunfaa Faransaay keessa jiran kun barnootaan cimaa yoo ka deeman taate, hojiidhaan cimaa yoo ka deeman taate, naamusaan cimaa yoo ka deeman taate, hawaasni Oromoo Faransaay jiru baay'ee baay'ee cimaa deema. Jarmanitti transformationii guddaan argee abduu arragaa ba'uu danda'a. 2014 oosaa qabadheen dhufe biyya Jarman. Yeroo san wanni ture gama naamusaatiin, gama barnootaatiin, gama hojiitiin baay'ee gadi bu'aa ture. Dargaggeessi keenya baay'ee harka 10 ta'u ture kan hojii qabu. Kan barnoota qabu sanii gadi. Kan afaan danda'u harka 2 ta'u. Har'a garuu kaleessa hoggaan dhaqeeru irra jireessi isaa caccabsees ta'u itti cabsees ta'u afaan Jarmanii haasa. Irra jireessi isaa hojii qabatee hojjetaa jira. Ba'aa biyya Jarmanii ta'ee hin jiru jechuudha. Kana arguudhaan mootummaan biyya sanii immoo hedduu isaaniitiif waraqaa hayyama kennaafii jira jechuudha. Kanaaf isinis wanni ani siyaasaan bakka gahuu ka dandeessu hawaasni yoo ijaarame. Kanarraa inni guddaan hojii hawaasa ijaaruu keessaa tokko inni guddaan kana. Isin qofaa miti. Erga sochii kana eegalle irraa kaasee gareelee akkanaa, community akkanaa kana 67 qabna addunyaarraa. 67. Akka Afrikaattu hawaasni akka hawaasa Oromoo diyaasporaa ijaarame tokko hin jiru, kana beekaa. Ufitti uffatinaa. Sabni keenya baay'ee ijaarameera biyya alaa kana keessatti. Keessattuu waggoota kurnan dabre kana keessatti baay'ee ijaaramee jira. Yoo akkasitti ijaaramtanidha kan cimaa deemu. Akka dhuunfattis jabaattanii, akka hawaasaatti yoo hogganoota hoggaa of keessaa filattan kabaja. Dhaggeeffadha. Wahii buuf dura keessan. Waumaa fi bara. Dhaggeeffatuun, tumsuun, bira dhaabachuun, jajjabeessuun, maaliif hawaasa hoogganuu jechuun harree bilaash ta'u. Harree bilaash beektanii? Harree gandara deemtu kan baan fedhe fe'atu. Ka galata hin qabne fe'atee fe'aa waggaa irraa buuse booda sardoo jala hin kenne jechuudha. Hogganoonni keessan kun mindaan qaban, waan fayyadan waan qaban. Hojii isaanii, maatii isaanii dhiisanii yeroo hojjetan kanatti hamilee isaanii cimsuun, bira dhaabachuun, hojii tokko tokko irraa buutanii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif yoo isaan hamilee argatan hojii hojjetan hin milkeessan. Yoo isaan kan milkeessan taate isinillee wajjin milkaa'aa deemtan. Kanaaf hawaasa ijaaruun, hawaasa cimsuu irratti akka matatti ol of ijaaraa, of jabeessaa, capacity keessan guddisaa, akka hawaasaatti immoo hawaasa keessan cimsa. Hawaasa hoggaa jennu waldaa hawaasaa qofa miti. Afooshaa ijaarradhaa akka qe'ee irraa dhuftaniitiin, akka walitti dhuftaniitiin, uqubii ijaarradhaa. Masgiida mataa keessanii, churchii mataa keessanii qabadhaa. Nama shan illee yoo taate afaan keessanii yoo dubbattan Rabbi irra dhagaa beekaa. Afaan keessanii irra dhagaa biraatiin. Kanaaf nami keenya bifa adda addaatiin garee gareen waggaa akka gaariitti ijaarame. Yoo ijaaramu immoo dagalee walii ta'uudhaaf malee walirratti ijaaramuuf akka hin taane, walii tumsuun, gaafa ta waloo dhufte wal bira dhaabbachuun hedduu hedduu barbaachisaadha. Dhaamsi cimaan ani isinitti himuu barbaade, akka hawaasa reefu lafaa dhufuutitti, akka hawaasa irra jireessi isaa dargaggeessa reefu biyya kana dhufeetitti, milkaa'inni baay'inni keessan kun, mirqaanni fuula keessan irraa mul'atu kun, energyn isin irraa dhufu kun baay'ee na bohaarsa, baay'ee na cimsa. Haaraa taatanii biyya kana keessa sirriitti ijaaramtanii madhaguu dhabuun keessan immoo na yaaddessa. Waggaa dhufu immoo, waggaan dhufu kana jalan jabaattanii, osoo gurri keessan hin muramne afaan Faransaay haasoftanii akka na eedan abdiin qaba. Jabaadhaa. Ta siyaasaa silaa ta Jarmanitti haasofne, osoo nuti Jarmanii hin kaane Faransaay waan geessuuf hedduu isii haasa'uun nama rakkisa. Wanni marsaa kana amma deemaafii jirru xiqqoo irraa isinii tuqa. Marsaa kana anis, Baqqalaa Garbaas, jaalli kiyya mana hidhaatii fi hoggansi kiyya kan gara biyya alaa deemne tokkoffaa isin galateeffachuuf. Yeroo tokko maal nuun jedhani? Yeroo isin asii mormii godhaa turtan sun, warri hamilee keenya cabsuu barbaadu kan Faransaay dhaabatee lallabu sun mee dhufee isin haa baasu jennaani, nu baasullee baatu achi taa'ee lallabuu san nu dhageenye, dhaga'uun keenya qaamallee ta'uu baatu qalbii ta'anaan asii baane jennee itti dhaadataa turre jechuudha. Kanaaf galatoomaa isin jechuu barbaada. Ka lammataa, haala rakkisaa, walxaxaa, suukanneessaa uummanni keenya biyyi keenya keessa jiru ka torbanoota darbe kana keessa walii ibsaa turre sanirratti marii goonee kallattii gara fuulduraa wal qabsiisuudhaaf. Akkuma argitan, akka paartiittis akka hooggansaattis kaleessas biyya kana karaan itti mootummaan amma aangoo jiru kun ittiin deemaa jiru biyya kana balaatti buusa, wal waraansa hamaatti geessa, diigumsa hamaatti geessa. Karaan kun gooddaa karaa kana koottaa akka wal isaan jedhanitti itti waywaannetti hidhamne. Waan biraatiin hidhamne, beekame, waan biraatiin miti. Rabbii ja'a biyya tana lolatti hin geessina, ummata kana waliin ficcisiisina, jijjiirama dhiiga qeerroof qarreen dhufe kana gufachiiftanii dhumaatii daran akka nutti hin finne jennee waywaannee saniif hidhamne. Waggaa baanuu nu ejjennoo keenya hin jijjiirre. Wal waraananii wal bitanii gaafa wanni nu jenne dhugaa ta'uu argan nu gallakkisan. Erga baannes mari'annee ejjennoon nuti fudhanne biyya kanaaf, ummata kanaaf, saba keenyaafis haa taatu sabaaf sablammoota waliin jirruuf, falli jiru, karaan jiru lola dhaabanii nagayatti deebi'uu barbaachisaa jenna. Haasaa kanatti ka'ee gaafiin adda addaa ka'aa jira. Tokko lama irratti yaada isin ibsuun barbaada. Nagaan haa bu'u waggaa jennu, nuti humnoonni qawwee qabatanii qabsootti seenan dhugaa hin qaban jechuu keenya miti. San qofa osoo hin ta'in lolli haa hundi hamaadhaa jenneeti miti. Haalonni lolaaf nama dirqisiisan jira. Just war wanni jennu. Keessattuu yeroo dhiibbaaf roorroon akka malee hammaatte, karaa lolaatiin malee karaan biraan jirretti lolli haalli itti seenamu ni jira. Dhimmoonni tokko tokko, keessattuu dhimmoonni birmadummaadhaan wal qabatan, dhimmoonni ayidiyooloojiidhaan wal qabatan yeroon itti furamne jiraachuu danda'an. Lolli biyya keenya keessa godhamu garuu lola waliiti. Lola obboleeyyan jidduutti godhamudha. Oromiyaa keessatti illee kan godhamu lola Oromoota jidduutti godhamaa jirudha. Kana liqimsitanii fudhachuu danda'uu qabdan. Tokko bitaa goree, tokko mirga goree kan wal fixaa jiru ijoolluma isin wajjin barattan, ijoolluma isin wajjin guddattan. Akka Itoophiyaatti soo fudhattan, warri wal fixaa jirus kan wal ficcisiisaa jirus lammii biyya takkaa qofa osoo hin ta'in ummata hireen isaa walirratti hirkattedha jechuudha. Wal waraansa waloo, civil war keessatti injifannoon argamuu hin danda'u. Keessattuu zabana kana keessatti, yeroo humnoonni lola irratti gaaza naquudhaan beekaman heddummatanii dhufan kana keessatti, wal waraansi waloo wal mo'achuu hin danda'amu. Akka ilaalcha kiyyaatti, lolli yeroo ammaa goda Itoophiyaa adda addatti godhamaa jiru lola silaa godhamuu hin malle. It was avoidable war. Lola laaftutti mariidhaan, aangoo qabeenya walii qooduudhaan, wal dhiibuurra wal qabachuudhaan silaa furamuu danda'u gara lolaatti deemama. Kanaaf lola kana dhaabuun barbaachisaadha jennee amanna. Lola kana dhaabuu baannaan Oromoofis sabaaf sablammoota biyya saniitiifis hammaataa deema. Akkuma kaleessa jechaa ture, haalli Oromoon har'a keessa jiru baroota cunqursaa amma duraallee akka ammaa kanatti dhumaa hin jiru, buqqa'ee hin beeku. Hidhamee hin beeku, miidhamaa hin beeku. Lolli kun itti fufnaan garuu rakkoon kun, suffering uummata keenya irra ga'u kun dacha dachaan dabalaa deema jechuudha. Kanaaf wanni lolli akka dhaabatu barbaannuuf madaa kaleessaatirraa madaan biraa dabalamaa akka hin deemne, dhumaatii kaleessaatirraa dacha dachaan dabalaa akka hin deemne hanqisuudhaaf jechuudha. Kabira wanni waywaachaa jirruuf, lolli kun itti fufnaan yeroo ammaatitti mootummaa wajjin gara gartuu shanii jahattu wal lolaa jira. Lolli kun itti fufnaan mootummaa keessallee gartuu adda addaatu biqilaa, mootummaa keessa wal waraanuu eegala. Kan mootummaa waraanullee dacha dachaan babal'ataa babal'ataa deema. San qofa miti. Humnoonni biyya alaa yeroo ammaa biyya san keessa seenanii gartuulee wal lolan gargaaraa jiran kan durii caalaa baay'ee baay'eedha. Lolli kun itti fufnaan garuu dacha dachaan guddataa deema. Kanaaf lola kana dhaabsisuun wal waraansa hamaa funyoon isaa hin beekamne ofirraa hanqisuuf nu gargaara jennee amanna. Waan biraa, lolli haa dhaabatu hoggaa jennu, akka paartiittis akka hooggansattis, lolli kun kaayyoo qabsaa'onni Oromoo kumaatamaan itti dhuman, hawwii uummanni Oromoo bilisummaaf qabu, misoomaaf qabu, rakkoo keessaa bahuuf qabu hin gufachiisa. Daaraa godha jennee waan sodaannuuf. Uummanni keenya maaliif qabsaa? Sirna gabrummaa keessaa bahee, hiyyummaa sirni gabrummaa keessaa bahee san keessaa cabsee of danda'ee jiraachuudhaaf. Mootummaa isa dhiitu osoo hin ta'in mootummaa ofii fudhateen buluudhaaf. Eenyummaan isaa dhiitamuu osoo hin taane eenyummaan isaa akka kabajamtuuf. Kanaaf qabsaa'e, kanaaf miti ijoollee. Obboleeyyan keenya kanaaf wareegamanii miti. Lolli kun itti fufnaan garuu of hin sobinaa Oromoo. Warri as jirtanis, warri bakka biraallee ilaaltan. Lolli kun itti fufnaan, nagaan deebi'uu baannan, humnoonni adda addaa, lolli baay'een naannoo san godhamu gogaa qeerransaatiin godhama ni beektan. Lolli kun itti fufnaan hawwiin sabni keenya qabu nagaan jiraachuudhaaf, misoomee jiraachuudhaaf, aadaa fi afaan isaa guddifachuudhaaf, mootummaa isaa ta'u filachuudhaaf carraan inni qabu guyyaarraa gara guyyaatti, guyyaa guyyaatti dukkanaa'aa deema. San qofaa mi beeku. Wanni qabsoofnee fi qabsoo biyya ijaaru keessa, nation building struggle. Lolli kun itti fufnaan tokkummaan Oromoo laaffataa deema. Tana gurra kaa'adhaa. Tokkummaan Oromoo laaffataa, gartuuleen wal waraanan baay'ataa. Akeenyii fi xurreen kaleessa abboonni keenya irra deeman irraanfatama. Xiiqiif haaloon hoggansa jidduu jiru babal'achaa. Jallina gowwummaa hoggansa keenyaatii fi summii humnoonni alaa facaasanii tokkummaan keenya daran laaffachaa, tokkummaan Oromootii fi Oromiyaa, sirni federaalawaa fi dimokiraatawaa walqixxummaa uummanni keenya hawwaa ture sun laaffataa deema jennee waan sodaannuufi kan kanarratti wayi waan nuuf. Kanaaf uummanni keenya kan Faransaayis, kan biyya alaa jirtanis, kan biyya biraa jirtanis, hamma danda'ametti rakkoo uummanni keenya keessa jiru, uummanni keenya Wallaggatti, Gujiitti, Shawaa godina sadii afur keessatti, godinoota garaagaraa keessatti rakkoon uummanni keenya keessa jiru kun daran babal'ataa akka hin deemne ittisuudhaaf, qaamonni wal waraanan mootummaarraa eegalee lola dhaabanii saba keenya, ummata keenya, ollaa keenya, hayyootaaf abboota keenya baraaranii dukkana ummata keenyatti as deemu kana akka nurraa dhaaban waamicha nu dhiyeessinuuf akka deeggartan isin gaafachuuf dhufne jechuudha. Amma na eegan jee booda tanin duraa sanatti isin deebi'a. Hamma dandeenyetti biyya nagaatti deebisuudhaaf. Hamma dandeenyetti duuti ummata keenyarraa akka dhaabattu. Hamma dandeenyetti wal waraansi saboota keessatti dhoo'ee ummata wal ficcisiisu deemu kun akka dhaabatuuf beekumsa qabnuun, beekamtii qabnuun, sagalee qabnuun lallabuu, waywaachuu, fala ilaaluu itti fufu. Isin immoo uummanni keenya biyya alaa jirtan akka sabaatti wal danda'a. Tokkummaa keessan cimsaa. Aarree jettanii jallaan tokko ganda keessa tokko keessaa ka'ee ganda biraatti arraba yoo dheeresse, abaaramaan tokko amantii takka keessaa ka'ee amantii biraa irratti xurii yoo kafaalu taate, nama tokko jallaa Rabbi abaare tokko haadhaaf abbaan abaaran jecha ganda biraa irratti duuluun, amantii biraa irratti duuluun gonkumaa barbaachisaa miti jechuudha. Kana dura dhaabachuu diduu qabda. San qofaa miti. Qabsoo sabummaati kan gaggeessaa turre. Akka sabaatti roorroo hama, miidhaan hamaan sirnoota dabranii nurra ga'ee jira, ammallee ga'aa jira. Garuu dhiigii qabnu, aarii qabnu, madaa qabnu san akka itti ibsannu of eeggannoo guddaa gaafata. Biyyi sun dhoowweetti sitti hima. Keessattuu wal waraansi saboota hamaan deemaa jira, dhufaa jira. Kanaaf hoggaa wal geessanis, hoggaa kophaa jirtanis, waan saba biraa xureessa, waan saba biraa dallansiisa, waan hariiroo Oromoo fi saboota ollaa jidduu jiru hammeessarraa akka of qusatattan isin kadhachuu barbaada. Nu ka qabsoofne gabrummaa jalaa bahuudhaaf, roorroo jalaa bahuudhaaf, sirna dimokiraasii uumuudhaaf, haqa keenya eegsifachuudhaaf, eenyummaa keenya guddifachuudhaaf, afaan keenya guddifachuudhaaf malee saba biraatiin wal fixuufii miti. Wal waraansa saboota jidduutti godhamuun sabni injifatee bahu abadan hin jiru. Hundi waliin kasaara jechuudha. Kanaaf akka daasporaatti bilisummaa guddaa qabdanii social media adda addaa irra fayyadamtanitti saba keenya jidduutti tokkummaan, wal hubannoon, walii tumsuun akka jabaatu, saboota waliin jiraannu wajjinis gadoon kaleessaa qotamtee kakaatee uummata akka wal ficcisiiftu osoo hin ta'in, gadoon kaleessaa, madaan kaleessaa akka fayyituuf, akka wal dhaanamtuuf akka irratti hojjettaniin isin gaafadha. Warra Faransaay hedduun isin jaaladha. Biyyi Faransaay tun biyya jaalalaati jedhanii, jaalala teessan isin haa cimsuu, jaalala teenya isin haa cimsuu, galatoomaa isin jaa. Hamilee. Hamileen nu simadha. Hamilee. Nullee baay'ee isa jaalannaami. Eh? Isa jaalannaami. Galatooma. Kanatti aansee sagantaa qabnaa, sagantaa tokko booda har'a guyyaa wal gadhiisanii miti. Akkasiimi gaafiif deebiitu jira. Waan isin gaafattanii hundaafuu isinii deebisanii, garuu tasgabbooynee yaada keessan ammarraa jalqabaatiniin yaada keessan gaggabaabsaa. Gaggabaabsitanii gaafii gaafattaniif ittuf qopheessaa. Gaafii gaafattan daqiiqaa 2 isiniin kennamu. Gaafii ammoo gaafii wal hin fakkaanne gaafattanii amma sagantaa galii sassaabuutti seenna. Haga inni xiqqasho hafuura fudhatu, hasaarra ture, haga inni xiqqasho hafuura fudhatu sagantaa galii sassaabuutti seenna. Arjooma keessan itti nu fuftan, nu jalqabdan. Sagantaa OMN gargaaruu.